Ani baran akkasin qoy dubbii tiin akeeka bara osoo si dubbachuu jiru silkii fuula na cuftaa? Hay inumaa silkii fuula na cufaa. Qoy ana isa agarsiisu ta'a, akka ganaa silkii fuularra na cufuu dhiisi ittuu yaanneen isa godhuu ta'a. Mee qoy leellottiin dawwalee ammaan tana hojii isii haa hojjettu. Qoy tinaa dhiiseeti anaa isaa dalaguu ta'a. Ha inumaa ana na tuffatee silkii fuularra na cufaa, silkii fuularra na cufuu dhiisi kana akka ittuu yaannee isa godhuu ta'a. Hello? Leello dhageessa waan isin jee kiyyaan tuffii tiyya keessa silkii fuularra na cufe akkam? Anuma tuffatee eh? Eh? Saniifuu malaan qoruufi qaban sin jee waan isin jee dhagee amman tana hojii teenyaa eegallu. Google irraa hin footoo gabbuusee footoo agartee miti mana hakimaa jirtu akkana fuulli cufaa dhiigni hundi itti yaa'u agartee mizeeroon hundi itti yaatu sanii sitti erga ati Facebook irra darbiteeti boochee achi agartee mikeeleeti haala du'aa keessa jirti onneen dhaabbattee itti laala ati agartee maka boo'insaa fi onni kaa hojii teenii beeyta gaa saniifoo akkasitti irra darbii si jedha akka ganaa agartee miti silkii cufuu dhiisii maqaa kiyyaa waan kaasne agartee miti naawun aarsineen isa godhuu ta'a saniifoo hojii tee. Khalaas ammaan sitti erga karaa hojii teetii yalla. Na tuffate anaan beekaa fi qoyme daran kun sukkara fi dhibba meeqa dhaqee jira hoytiti. Ayyee. Inumaa naaf jijjaalattii. Hay inumaa naaf jijjaalattaawu san gubbaan deemtee haakamaaf wanni naa dabbartaawu haakamaaf wanni naa. Ummii bara akkasii miti. Egaa inumaa bara akkasii miti ummii kee. Inumaa maal haakima dhugaa sana agarte anaatu amma mana haakimaa dawwalee agartee miti. Jaalalli dhugaa bar geeleetii yeleelloo bar geeleetii yeleelloo bar nama biraatii miti bar jaalalli hin jiru bar wani takka hin jiru bar. Dhugumatti haakima sanii yoon sin ergine an namummaan qabu namummaan qabu. Qoy. No, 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 no.